Ekeleen akkasi, ekeleen akkana, ekeleen akkasi. Wama badaa walirra eeguudha. Kana kan gadiin nu deemu. Isinii gale? Innaa namni safuun guddatee, aadaan guddatee, maatii jaalalaa, maatii kabajaa irraa guddatee, ni'imaa shamaraa kan beeku, ni'imaa haadhaa kan beeku, haati akkami akka nama guddistee asiin geette namni beeku shamaratti hin qoosu. Arat naxib naa fudhadhaa. Shamara rakkattu garaan isaan danda'u naa fudhadhaa. Isinii gale? Waan beekuu qabdan keessaa hundinuu guddisa waannaan. Namni haadha rakkatte arke, namni dararaa haadhaa beeku, namni rakkoo haadhaa beeku, namni haadhi akka isa itti guddiste beeku shamaratti hin cakkanu. Haguma feete yoo balleessite shamaratti hin murteessus. Dhageessanii hanqina qaban waan ta'eef. Innaa kara saniin na fudhadhaa. Isin akka barbaaddanii yaaduudha dandeettanii kennamni keenya hundi garagara. Ilmi namaa hundi isaa kennama garagaraa qaba. Gaafa Rabbi isa uumu jecha. Idea garagaraas qaba, yaada garagaraas qaba, ilaalcha garagaraas qaba jecha. Akka ati yaaddu ani yaaduu dhabuu danda'a. Akka ani yaadu ati yaaduu dhabuu dandeetta. Innaa akkasi maatii kiyya maatii jaalalaa, maatii kabajaa, isin jaaladhaa, Foozii isin kabajaa, waan akkanaa kana serious godhuu dhiisnee sammuu bal'isnee yaaddu Rabbi nutti haa horu, bal'isnee yaaduudha. Isinii galee? Dhugaan namaa immoo dhugaan nama kheyrii yaadu, dhugaan nama sharrii namaa hin yaadne hin turtu, hinuma galti. Dhageessanii? Ante መጥፎ ነው ይበል ማንም ሰው። Namni kamuu ati badaadha siin haa jedhu. Ilmi namaa kamuu nama guddatuuf nama kamirraa waan gaarii hin dubbatu. Si duuba deemee ilmi namaa asiin asiin si chaarjessaa, si duuba deemee ekeleen akkanaa bee siin jedha. Ilma namaa irraa abadan waan gaarii hin eegin. Sii galee? Osoo si waliin nyaatu si duuba deebi'ee si nyaata waan ta'eef. Oh. Harargeen siin galateeffanne. Maal naa godha galata Harargee barbaade an. Harargee beekaa jinni jaankaa ta'uu isiin beeku an mucayyoo san gaafa baratu. Harargeen siin galateeffanne. Maal naa godha Harargeen na galateeffattee, Shawaan na galateeffattee, Arsiin na galateeffattee, Baaleen na galateeffattee. Ani kana keessa kiyyan turre. Galanni isaanii maal naa godha na? Rabbii kiyyarraa malee nama takkarraa miti galata kan barbaadu. Maal naa godha ilmi namaa galanni isaa? ምንም አያደርግልህም እኮ osoo beekte. Ilmi namaa hadha si galateeffatu boru gas si garagalchaa bara. ምን ያደርግልሃል? Ani nama akkanaa kun amma yoon ol ka'ee nama Harargee Arsii yoon amma waa wahii wahii jedhee bara jecha an dubbadhe takkattiidhaan mataan kiyya gaggaragala hin beektanii kana. Ilmi namaa hagatti makanaa jecha. ምንም አያደርግልህም። Kun na galateeffateef sun naa galateeffatuufi kun naa akka abbaduuf sun maal na haa godhuufi miti, waa wayii ka godhuu qabdu. Sii galee? Kana jechaan ati faayidaa barbaachaa jechaa bara jaalatamuu barbaacha. ምን ያደርግልሃል? Galata barbaaddu Rabbi irraa argatta. Yoo karaa Harargeen si haa galateeffattu sin galateeffanne galata isaanii an Harargeef jinnaa jinnii fi jimmaa fi shaankoo fi maalii tana ta'uu hin beeku mucayyoo tana gaafa waan akkasii yaaduuf. Galata illee irra hin eenne nama tokkorra illee namummaadha malee kan waan wahii godhe. Isinii galee? Namummaa, dhiiga Oromummaa, dhiiga obbolummaa. Bas kanuma qofa. Malee Arsii irraa galata, Harargee irraa galata, Shawaa irraa galata. Eegeeti miti, barbaadeetis miti, faayidaa wayiis barbaadee miti. Kuni fakkeenya. Dhageessanii. Namatti immoo qiimiin qabatina. Annaa akkasii sammuu keessan dheeressaa yaada. Rabbi ummata kutaaf kutaa walitti naqaa deemu Rabbi nu keessaa haa billeessu. Fakkaataa as yoo si bira dhufe nama biraa, yoo si biraa deeme nama biraa. Marzii akkasiisan, summii akkasiisan Rabbi nu keessaa haa barreessu. Hunda keenyayyuu. Kottu. Dhugaa abshir. Dadhabbinnu jira. Biyya namaa jirra. Nafaqaadha. Darasaadha. Darasaa yoo rafti amma ni rafna. Wayyoo Baahreeniiti yaade. Anaa nyaatu. Kophaa keessa akka mana akka nama wanni manni nafaa naqaaqu. Maaltu wanni kanaan na geesse jechi. Ka'ee gala boru ganama. Eega gootee itti roobsi mana eenyu jirta? Ani mana namaan jiru. Biyya abbaa kee kabachiisi. Ati Amiin. Amiin. Turi nu bira. Dubaay biyya kosorotoo, biyya komborsaatoo aburdaallaa ka ummanni isii mishingaa ka garaa korbotaaya bukoo sunsuma. Way yeni Bahrain, I love you, my Bahrain. Ah, Bahrain, I love you, I miss you. I miss you. Ali ሰገጤ እንዳንተ አይነቱን 10 ከጭቃ ላይ ይሰራሉ። እርጥብ konkaafaan diyya. Nuti beemuutii isin amma irraa maddan kana qaata barannee sartifikeettii fudhannee gara biraatti jijjiirree jirra. Araada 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 bicha guutee biyya kana. Moonyoo araada. Komborsaato. Love you, Dubai. I love you, Dubai. Abu Dhabi jirta. Abu Dhabi hin jiru an. Dubai iyyuu hin dhufne an. Inti ni jira. Maal jedhamti booyi safara wayii? Maal jedhamti rabbeedhi? Shaarjaa. Shaarjaa moo chaarjaa? Kintaarotii fide. Qoricha kintaarotii isinii fide. Ajmaan Ajmaan. Ajmaan. Ajmaan safara hattuuti? Yaa Rabbi nu baasi. Eessatti bareedduudha Dubaay keessaa? Deemee taznaannaa bannaa taachuu. Dibbirtiin ajjeese. Namuma ganna baasudha beekino. Wayyoo. Edaan jira Dr. Milkiin hin dagadhe. Ezaa namaa balleessaa kan hundi. Saahiba qaalii tokko qabaasi. Ajimaan keessaa. Dubaay yoomee namni biraa? Namni na aznaannaatan bannaatachu. Biyya na agarsiistan anin taznaannaa. Makiinaan qabu. Abu Dhaabii keessaa hoo? Dubaay keessaa hoo? Ajmaaniin keessaa milkii ni qaba. Dubaay fi Ajmaan. Dubaay fi Abu Dhaabii. Muka nyaadhu. Dubaay magaalaa isaa keessa. Abu Dhaabii bareeda osoo dhufte. Abu Dhaabii. Dubaay. Lubbii bira dhima. Abu Dhaabii jirra kottu alhamdulillah. Nagashi please kottu. Faaxee wajjin jirtu. Faaxee wajjin jirtu. Kottu Shaarjaa fatti. Tihoo yoom daraartuu fuuta inshaallah. Ani Kornish jira Kornish. Bareedduudha Dubaay, qilleensi isii namatti tolaa. Habashaan hin baa'atti maashaallah. Namni ofii baay'ee jira. Dubaay biyya qashti. Ani hin agarre garuu Dubaay. Mushurraa ture. Mushurrinnatiin irraa dadhabbiinuu nan dhiifnee amma hadha iraftii kiyya rafaa oolee borumee Dubaayin deemee tazinaanna'a. Lubbuu firii ganda.